Duranu sabamni miidhama kooti miidhaga keeti Duranu wayyu edanu Duranu sabamni miidhama keenya miidhaga keenya Ijoolleen Hacaaluu arrabsitan Hacaaluu kan ganda tokko isinitti fakkaate Hacaaluun kan ganda tokko miti illa Hacaaluun from the first ammas deebi'een isinitti hima albamii isa jalqabaa irratti Galaanni gibee guutus laftuuf bidiruun nama ceesisaa garaan jaalatee rafuu halkaniif guyyaa nama deemsisaa jedhee waa'ee bareedduu Jimmaa yeroo haasa'u inni inti mataasaa bareedduu Jimmaa jaalateeti miti sirbichis waa'ee jaalalaa miti Oromoon Jimmaaf Oromoon Shawaa tokko akka ta'e siif ibsa yeroo Hacaaluun ba'ee bareeddiitti afran qalloo wal jaalachaa wal dhabnaari yeroo jedhu waa'ee dubartii dhaasaa jira miti haadhoko waa'ee Oromoof Shawaaf Oromoon Harargee tokko ta'u sitti haasaa jira baaliyyoo yeroo isin jedhu ooyiruu keessan gamaa warri kee yeroo jedhu waa'ee dubartii dhaasaa jira miti waa'ee tokkummaa Oromoodha sitti haasaa jira Harargeen maccaa qarraan tuulamni farda leenjisee roorroon daangaa dabarraan qeerroon falma murteesse yeroo isin jedhu maal isin jechaa jira seete kaayyoo tokkoof Harargeen mancaa qarataanaan tuulamni farda leenjisaa kaayyoo tokkoof diina Oromoo balleessuuf wal balleessuuf otoo hin ta'in yeroo Harargeen maccaa qarru tuulamni farda kan leenjisu diina Oromoo balleessuuf sigalee Hacaaluun maal isin jedhee seete Hacaaluun maal isin jedhee seete Arsii luka cabsitu Amboo tokko laa Wallagga ajjeestu Gujiit gumaa ba'aasin jedhe waa'ee tokkummaa keeroo sitti himu jechuudha nama jireenya isaa guutuu ati waa'ee Oromummaa otoo hin beekin ati Oromoodha jedhee nama siif qabsaa bahe nama siif jedhee du'e akkamitti arrabsitaa dhoko siif jedheetoo du'e siif jedheetu bahe ummanni Harargee Sumaaleerraa buqqaa'ee dheetu 4 kiiloo milineema daraashitti bahe diina funduratti du'a lubbuusaa kenne akkasitti siif qabsaa dhoko siif qabsaa bar lubbuusaa siif kenne bar nama lubbuusaa siif kenne akkamitti arrabsitaa dhoko Harargeetu buqqaa'ee dheetu bar inni boo'aa ummata Harargee keessa taa'ee otoo boo'u wayyaanee fundura dhaabbate lubbuusaa kenne nan du'aa jedhee bahe manaa dhoko nan du'aa Cufaa jalaan bulaa yaa leenca gullallee dursumayyuu badhaanee tufaa yaa ilma munaa yaa woroppoo pattee yaa Oromoo baddee sooressi boonuma boonee iyyeessi boowuma booyee goobanaa fardi qilleensee dhufeetu wallu qixxeessee waraanni gaaraa gadi duultee allaattiin cabiis quuftee fiffidaa jetti warri maalitti beekti jarri akka qoraan baatanii akka qorraan kaatanii akka oolota bulanii akka oolataa bulanii akka qaaqee bulanii akka akaayeen bulanii shaggaritti marmaaruu callaa namaa hammaaruu calleessanii namaa hiruu jedhe uummanni Shawaa ummanni Arsii ammoo manguddoo keenya fixanii kunoo harreewwan gaara ciisaa haayolii keenya fixanii kunoo harmeewwan gaara ciisaa qeerroo keenya fixanii kunoo filaawwan gaara ciisaa qarree keenya fixanii kunoo calleewwan gaara ciisaa kana fa'a garaana ciisaa akkamiin hangaciisa jechuun bara 1880 keessa namittiin Qamaacaa Godoloo jedhamte namittiin Minilik bara Oromootti roorriste afoosha kanatti fayyadamuudhaan Oromoon gaddasaa ibsachuu seenaan yaada Haceeko harrasiko mata dhaloonni booda kee warreen ati isaaniif jiraattee isaaniif lubbuu laattee ati yoom gandaaf dhalatte yoom kutaaf jiraatte Oromoodhaaf dhalattee Oromiyaaf jiraattee Oromoof wareegamtee galatoomaan jedhaani warroottan si arrabsu kanneen kaleessan bienne diina faana shubbisu ati yoom adda qoodde kiristaanaaf islaamaa lachuuf imimmaan buuste gootaa fayyuu namaa kan galataa aceen bienne naman jedhaammoo maali aceen kutaaf hin jiraanne seenaa saabanii ilaala sabamni miidhama kooti miidhaga keeti Duranu wayyu edanu Duranu sabamni miidhama keenya miidhaga keenya